Ayaadha. Suuraa jechuudha 72, Suuratul Jinni jedhamti jechuudha. Suuratul Insaanii fi insiin immoo jiraame haa tokko tokkotti Hudii fi akkana Yusufii namni waan namni waa qabaatu qabaatu jechuun hin ja'a. Gaarii akkasan. Kanaafuu makiyyaadha jaa jiranii gabaabdumatti murteessaa jiranii Aayya. Waa xiqqisho. Ni gargaara. Ni gaara ni isin ajjeese. Gaariidha. Akkasuma makiyyaadha jaa jiranii haaluma tokkotti murteessaa jira malee wal dhabbiin hin jiru. Akkuma suurawwan biraa Bismillaahi Rahmaani Rahiimiin eegalamtetti Bismillaahi Rahmaani Rahiimiin eegalamaa jirti isiinis mee haatti seennu as keessatti waa hedduun nu mudata. Gaarii annahu jennee yogguu annaan kun nasbaa ta'uu dhufa. Hogguu kiyyaa ta'uu dhufa innaa samiin hafuudha hin malee innaa samiin hafuu jennu jira. Kana malee kan jawaaba sharxii tokko jira. Fa inna lahu haju. Ayya kana malee haalli nasbiidha haala lama yaala jedhamu qabna. Inni tokko jecha Khaaliqaa guute wahiirraa guute haala nasbiiti. Haalli tokko kan nasbii kafatii jechuudha. Hogguu gartanii mahallii jaarrama jiruu irratti bihii kana faamannaa bihii kana hogguuchi irratti haxxafame jechuudha. Haala lama qaba haalli fatiidha jenna hogguuchi irratti haxxafame. Qawmi jinnii goona gaafas. Gaafa haani jechuma Khaaliqaatii wahi irraa goona. Aaya gaafa dugdaa kibdumaawu aaya maquula qawlii hogguu ta'uu fi hogguu jawaaba aaya sharxiidhaa ta'u hanqanuma. Kanaaf isii kanatu hedduudha isaa kanarra hedduudha. Akkasitti insha Allah bifa saniin jechuudha akkatti ilaallee oofnaa gara 10 wayii geessi. Bifa kanaan akkasitti ilaallee oofna. Haalli fataadha haala lama. Wahii jecha Khaaliqa irraa godhuu fi jecha gartee jinni irraa godhuu kan jennu bifa sanii gaariidha. Haalli tokko immoo haaluma istinaafaa jennee ilaalla. Bifa saniin akkasitti irratti haasofna bal'inaanii. Insha Allah fuulduraafis akkuma deemuun ibsaa jennu keenya oolu bifa sanii suurattiin waa'ee yogguu isiin fataa taatu fi yogguu isiin kasraa taatu kana haala lamaan ibsee jiranii haala maquula qawlii ta'ee wanta kun ismiitu siinii. Ismiin kun aslitti mubtadaadhaan jedhe. Mubtadaa ta'e maakiyyii ta'uu maquula qawlii jechuudha. Inni tokko haalatti jawaaba sharxii ka jennu sanii inni jawaaba sharxiidhaa kun ilaa jumlaa jenna. Saniif jechuudha kibdaa qabatuu qabdi jennee jirra. Haalli nasbaadhaa immoo lama jenneeti jirra. Haalli kasraadhaa haala lama jenneeti jirra. Akkasii jennee jirra. Bifa kanaan seenu deemna. Ganda laafuu miti gandi bal'iseetu seenu deema. Qul uuhiya. قل أوحي. Aayyee qul yaa Muhammad uummata keetiin jedhe duuba. أوحي إلي. Gara kiyyatti wahii godhame jedhe yaa'i. Gara kiyyatti wahiidha godhame, gara kiyyatti wahiidha godhame yaa'i. Gaar wuxiyata jettuus jira abi amrirra. Ban amrii kunii jara torban keessatti cimaadha. Wuxiya jedhee sulaasuma godhee wanni sanii jedhuuba irra jira. Wuxiya jaa jira harfi afur irratti. Aayyee ummata keetiin jedhe duuba gara kiyyatti beeksisaa godhame duuba gama Khaaliqa kiyyaatti beeksisaatu godhame yaa'ee. Aaya. Annahu. Lisaana Jibriil irratti akkasani. Aaya maariyaayee. Annahu. Alamru washaan wajjennu waanan shanii duuba haadha jechuudha. Amree fi shanii haalli duuba. Sha'anii duuba liyaa'ee istama'a ni caqafate duuba. Nafarun. Jamaatatu caqafate yaa'ee. Minal jinni. Nafara hogguu jenne dhiirataa jenne. Qawmi hogguu jenne san. Aaya akkas jenne. Rahatii hogguu jenne hoo akkas jenne. Bal'inaan irraa haasoyne. Hogguu qawmii nabiyyii je'ee ji'u dhalaa keessaa hambisuumu sanadillaa biraatiin qariinaa biraatiin akka seenan ta'uu kenna malee lughaan bakka ifii gad lakkiseetii miti lisaan arabiyyi mubiiniin bu'e. Haaya tashwiisha maraattuu takka takkaatu fide. Haaya wayin beeka je'ee oduma kitaaba gad hin laalu gaa wanta kan hubatu waan namni itti jiru kanaas hin galtuuf. Aya. Minal jinni. Annahu shani'aan samaani caqafatee yaa'e nafarun mina jinni jamaanni jinni irraa ta'e yaa'e jamaanni jinni irraa ta'e yaa'e. Faqaaluu. Istima'u nafari min aljinni jenna. Ufuunni jinni kun akka ammaan duratti haasofne suuraa Aqab lakkoofsa 29 irratti wa sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastami'uuna alqur'aana jenneeti. Achirratti ni haasofne isa. Ni haasofne jinnawwan nasiibota illee jenneeti ni haafne. Dhufuu isaanii kanaatu taraa hedduudha. Haa ta'u rasuulli dhufuu isaanii caqafatuu isaanii way beeke. Kaasuma wal qunnamteellee way isaanillee arge. Haaya eenyu itti himaa jira? Khaaliqa keenya itti himaa jira? Gaaf tokko immoo ifumaa bilisaan ka ganda isaanii dhaqee dawaa geggeesse takka hoo? Haa naannoo masjida jinni hayyanuun masjida makka masjida haraami olitti hin baana. Haa san gaafan gaa haa ifumaa fi argee daa'im jinnii tokkotu yaammatee mire sheekheeni guddaa qabna jee. Ufuunni kun hangam takka tahee haaya kan jennu kanarratti heddummina isaati hin bareechineeti. Kan ijoollee muktasara Bukhaarillee qaraatu yoo taate warra hadiisa kana yoo tuqan malee wayi taate. Haaya amma Quraanii lamaanuma kanatti bu'e. Quraanii lamaan kanatti bu'e. Haaya hadiisa keessatti taraa hedduu jinneeti ilaala duuba. Ni caqafate jamaanni jinnirraa ta'e yaa'ee faqaaluu. Faqaaluu. Ni jedhan duuba ni jedhani ni jedhan ni jedhan ni jedhan dubbiin jabaadhaa akeekkatu bareechi. Har'a dubbiin dhiira fi dhala dhiira fi dhalatti adda addaan baate. Haaya dhiirummaan tana malee jaalu laatu deemti jaalatu jee. Kana malee waa namarra rarra'uu ni beeku dubbiin. Haaya akka kana duuba. Gaariidha. Eeyyee. Faqaalu. Faqaaluu. Faqaaluu ni jedhan eenyu jedhe yaayi kan si hin jedhan. Eenyutu jedhe jedhan jedhan. Istama'a dura jira. Mustami'oota jenna. Caqafadhu warreen caqafatan sun ni jedhan yaa'ee. Innaa. Innaa nuti yaa'ee. Sami'naa. Sami'naa dhageenye duuban. Qur'aanan ajaban. Qur'aana ajaa'ibaati dhageenye yaa'ee. Qur'aana ajaa'ibaati dhageenye yaa'ee. Qur'aana ajaa'ibaati dhageenye yaa'ee. Qur'aana ajaa'ibaati dhageenye yaa'ee. Gaariidha ka kana. Sunni jamaa'ati maa bayna salaasii ila ashari nafar wajjin wala gujjaanni wala jaanni itti dhugan wala su shaaxin haa akkana miti. Shaaxiin immoo gaafitoota isaanii jennaan miti. Shaaxiinis wajjin namni ni qaba. Aayya. Gaariidha duuba yaa'e qur'aana ajaa'ibaati dhageenye yaa'e kunoo guggutam jedhe. Rabbi itti himaa jira mire caqafatu isaa itti himaa jira amma itti himaa jira. Haas caqafatanii jiran amma soguu mustami'oonni kun gara orma isaanii achi deebi'an maal jedhan. Waqaaluu jedhan innaa sami'naa qur'aanan ajabaa jedhan. Qur'aana ajaa'ibaati dhageenye jedhan yaa'e. Affashamma Jaalama jiruuratu naa'iba jira asitti. Istima'u nafari min aljinni jenna malee jumlaa tanaatu naa'iba taa'ame. Jaalama jiru maal godhaa godheen? Haa jaalama jiru aan mararra walajja san hin banaa. Haa akkasi sirraa qabaniin isaa. Yahdii. Akkasani duuba yaa'e yahdii. Yahdii. Yahdii jechuun ajabanii kan amma gaari wasfi godhe. Masdara mubaalagaa hogguu teessifataa jenne Qur'aana ajaa'ibaa maal keessatti duuba fasaahaa lafzi isaa keessatti heddummina maanawwan isaa keessatti balaaqaa isaa keessatti deemee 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 ulfina guddaa shillimeeta bareedaa qabaatee jechuu waan isa tottolchu jechi kuni qabaatee hanga gartee gara mu'jizaa ijaazatti ga'u takka ta'e. Akkasa. Yahdii. Gaariidha duuba. Aaya dubbiin kana duuba. Wajaalnaahaa rujuman lishayaaxiin wa'atadnaa lahum azaaba sa'iir. Maqasuma kam hin jenna magaalaa sun insu qabla walaa jenna. Alam ya'tikum rasuulun minkum. Ergaan isaanii irraa ta'e hin jiru jennee haasa'in isa malee. Erguma namaa kanaatu isaan bulcha jenne. Haaya isaan immoo himuu da'an akka kana. Bifa kana goonee jirra jechuudha. Gaariidha. Qur'aana jechuun qara'amaa jenne. Qara'amaa ajaa'ibaa fasaha isaa fi balaagaa isaa keessatti, mawaa'iza isaa keessatti. Haaya waa'ee cufa keessatti bifa sanii jechuun sadarkaa sanarra geessetti jira. Qur'aantichi sun mee maal fakkaata mas? Yahdii. Yahdii Qur'aanni sun kan nama qajeelchu nama bichaa maal qajeelchaa miti duuba. Jinnillee akkasuma. Haaya gaariidha kani nama kani qajeelchuudha. Ila rushdi. Ila rushdi jechuun gama qajeelloo kan nama qajeelchuudha. Gama qajeelchuu kan gama qajeelloo kan nama qajeelchu jechuudha. Gaari Qur'aana mu'jibanii osoo hin ta'in izaa ajabanii osoo hin ta'in isuma kanaatu mubaalagaadhaan wasii keeyyatiin bira dabree jira dubbiin heddumeesse. Yahdii Qur'aantichi kan qajeelchu ila rushdi. Ila rushdi. Gara qajeelloo kan nama qajeelchu ila maraashidil umuur ila maraashidil umuuritti kan nama qajeelchu gama qajeellootti gama haqatti gama sawaabatti gama Allah wal barutti kan nama qajeelchu duuba yaa'e akkasani duuba. Duuba maaltu jira? Fa'aamannaa bihi. Qur'aanni akkanaati jedhanii gandatti galanii itti himaa jirani. Fa'aamannaan duuba nuti amanne duuba. Bihi. Isatti amanne, isatti amanne, isatti amanne yaa'i. Eenyutti? Qur'aantichatti amanne. Aayi eenyutti ammas? Isuma Qur'aana san buusetti illee amannee jirra. Haaya Rabbi sun. Akkasii faamannaa nuti amanne bihi duuba Qur'aana sanitti amanne Rabbii Qur'aana san buusetti illee amanne yaa'i Qur'aanni Allah biraa ta'utti itti amananii Allaha duuba jechuu akkuma namni itti amanutti itti amananii miree. Hedduu sanii gaa. Walan nushrika. Maaliif egaa Qur'aanatti amanuu fi Allaatti amanuu kanaatu maal jenne gidduutti jennee shirki jennee itti keenya egaa haaya maal nana shirkirraa fagaatu shirkirraa qulqullaa'u warra shirkirraa qulqullaa'u kanaatu irraa lazzamaanii kanaaf inni seene jedhu. Balaagaa isaatiin walan nushrika. Walan nushrika. Nuti duuban sharrassiifnu duuba waan sharrassiifnu yaa'ee. Birabbinaa. Rabbii keenyatti hin sharrassiifnu yaa'ee. Ahadan. Tokkollee hin sharrassiifnu tokkollee hin sharrassiifnu tokkollee hin sharrassiifnu yaa'ee. Aadami khalqii goona. Tokkollee hin sharrassiifnu isaa wajjin ilaahni biraan jiru. Isomaatu jechuudha tokkicha rubuubiyyummaa isaa keessatti sifaata isaa keessatti asmaa isaa keessatti gabbaraa isaa keessattis yaa'ee. Wa annahu. Aayye wa annahu. Wa annahu. Eessa geessina gaamma? Haaya nasbaanitti kuteemi. Haaya kibdaani taraa takka dabre dabre hogguu nasbaa kana garamiin barbaadna fatii kana hogguu jedhan takkaa'uu anna mustama'a nafaru min aljinni sanirra godha naa'iba godhuudhani kalaama haaliqaatti hogguusa wayirraa ta'a. Haay takkaa'oo fa'aamannaa bihii jenne mahalli ijaarama jiruudha kanaatu gaa haaya mafuulaa mire waan ta'eef jecha mahalli ijaarama jiruutti ni nasabaman jenne haaya wa annahum mallee sha'anii haal haaya ta'aalaa. Ta'aalaa. Kanattillee amannee yaa'i. Kanattillee amannee yaa'i. Kanattillee amannee yaa'i. Aayee isin gaa 11 jennee ilaalla. Mawaadiin isin itti argamtuun baana. Kana oofaa jirra. Aayee wa'annahu sha'anii haal duuba ta'aalaa ol tahettillee amanne oli tahe oli fuudhame ni qulqullaawe maaliyyaa jaddu rabbinaa. Jaddu rabbinaa. Guddinni rabbii keenyaa guddinni rabbii keenyaa sanittillee amanne duuba sanittillee amanne hogguu jenne qawli isaanirraa ta'a. Orjinni isaa gabbuu kana. Takka hoo haaya kanaatu gara kiyyatti wahii godhe osoo jee hoo annahu dura sirra yoo geessite haaya qooli haaliqarraa ta'a. Akkasii dubbiin akkanaati yaa'ee. Oli ta'ee oli fuudhame ni qulqullaa'e guddinni Rabbii keenya takkaa'uu mootummaan Rabbii keenya takkaa'uu durummaan Rabbii keenya yaa ilaan fa'uza jettuun kan jettuudhaani duruma jenneesa qolli sunii ammas durumaa fi jechuudha wanillee jenne akkasan durumas ta'a. Jaddi hogguu jaakka haaya guddina haaya ammas hoo mootummaa ammas hoo duruma akkasan silaan jiddi osoo jedhani maal jenne yeroo dhiyoon tana ijoolleen talaaqa keessatti maal jette salaasatu jiddi hunna jidduun jenne hogguu san dhugaadha taate dhugaa taate as keessatti illee hedduu cimina hin qabne malee jiddu rabbinaa ta'eetu jira. Seenegaa haaya mattakaza duuba waan godhanne duuba saahibatan saahibatan jechuudha jaarti biyyaayee walaa waladan ilmoollee waan godhanne ilmoollee waan godhanne yaayee waan gartee uumummaa qabuuf jechaan nutti way fakkaata nuti ilmoo qaba nuti jaartii qabaa mire. وأنه Sirri dhagee Khaalid akkasumatti buusee ni garte. Haaya akkatti karaa jirra. Haaya. وأنه Ammas maalitti amanne takka maaltu gaariidhaan maaltu takka bara kiyyatti wayii godhame jii takka himiif goona. Anas samarraa ogeessinedha. Haaya qoolillaa ta'a. Waan naan gartee amma fa'amannaa bihii sanirra ogeessine oo. Qoolii jinnii ta'a. وأنه شأني حال كان ni taheetu gara biyyatti wayii godhame takkaa'uu kanatti amanne yaa'ee. يقول Haaya yaquulu يقول kana ni ta'e maaltu ta'e niinu sha'anii dhagoona isin sha'anii ni ta'e yaa'ee. يقول Haaya hajedhu ta'e sha'anii haala kana ni tahe kana gara biyyatti wayii godhame uummata keetiin haaya takkaa'uu kanatti amanne jaratti jette ji'iin dabarsiif jechuudha. Haaya karamichuu seena. وأنه شأني الكان نتهي يقول خجوته سفيهنا سفيهنا wallaalan keenya duuba qajuu ta'e wallaalan keenya qajuu ta'e yaayi wallaalan keenya kan jedhu ta'e wallaalan keenya qajuu ta'e yaayi على الله wallaalan keenya qajuu ta'e yaa gowwaan keenya jechuun haaya gowwaa jechuun maal jenneen egaa ammaan dura itti suura baqaraa keessatti dabarsine haaya musafiin kan jennu sana safiyan ol da'iifanii itti dabarsine haaya hafiifullaa aqli jenna haaya gowwaan keenya jechuun wallaalan keenya jechuudha wallaalan keenya jechuun jallataan keenya jechuudha haayee alallaahi على الله alaabatti kan jedhu ta'e شططا Shabaqan jechuudha jeeyyaay qawlan duuba jechuudha gaay zaa shaqaqin ka jennu kana jecha duuba jechuudha saahibaa shaxaxaa ka jennu ta ka jennu gartee kaju kajuu ta'yaa sabiin keenya kuni jecha duuba jechuudha haayee wasana dabraa ta'e duuba takkaa'uu jecha jechuudha shaxaxan zaa shaxaxin jennaan saahibaa fageenya duuba haqaa ta'urraa kan hin fagaate sawaabaa ta'urraa kan hin fagaate takkaa'uu shaxaxan qoolan zaa shaxaxiyyaa sadaffaa jecha duuba jechuudha saahiba jawriidha yaa'ee kajuuriidha kaje'uu ta'ee inni suni maali reefun tana duraan saahibaa fi walada faa qaba jechuu sanii amma eega caqasan boodanii haa tun galteefi wannoo ta'alam bara galeefi mire akkan duraan akkana kajuu ta'ee jechuun waan duraan dabarte haasani kasan haa وأنا ظننا ما اتخذ على yaa kun waa natti nafne kan osii galuu dhabde malee anatti nafne nama dhibbiin beekayin akkatti addaan facaasa seenetti boorri biyya qole. Kana miti. Ati hawaa narraa dhaabi amma. Hawaa narraa dhaabi. Gaaf wannu ta'ala jaddu rabbi nama ta'an saayidatu wala wala eega dhaganii dubbii tana jedhanii haaya waan na'u kaana yaquulu safiihuna waan duratti jiru kaasanii haaya eegan dubbummaan duraa rabbiin jaartii qaba isaan gartee walada qabaa fi maalijuu maalijuu ka jedhamu kun Allaha wajjin kan biraatu kan gabbarama ka jiru ja'an gartee jira ka jedhamu kun egaa dubbiin safiya keenyatu waan kana kaase dura. Haaya. Isaan duraan walada qabanii jedhanii. Duraan kaafirri isaanii kanuma ja'a kan maatii ka jinniitis nama iyyuu. Haaya. Ati summaa gootee sitti duraanuu sanuma ka jiru ta'a. Egaa wanti tun sasafiya keenyati malee egaa rabbiin hin qabu jechuu amma nuu galtee. Wa'annaa. Wa'annaa kana eeguu ati sittuu goote akkamii si godha ogaa dubbiin bitinaa fi dubbii miti. Gaariidha. Bareeda insha Allah. Gaariidha akkasitti ilaalla. Aaya. Wa'annahu kanas gaa yoo jecha kaaliqaa kan godhu taate wahirraa kan godhu taate Gaari waan zanannaa kanan ba'a. Achirran geessa duuba. Haa naa'iba ta'uu dhanan achi geessa. Yoo jecha jaraa haa ta'u taate haaya fa'aamannaa biyya kanarran geessaane wa'annahulleen achuma dhaqe wa'annahulleen achuma dhaqe wa'annaa zanannalleen achuma dhaqe gaafa qoolli isaanii hagoonu taane rakkoo duraan dabartee fi amma maal argatanii maaltu isaanii galee kan jennu kan irratti. Wa'annaa. Wa'annaa nuti masiyaa'ee. Zanannaa. Ni herrenne nuti ni herrenne illettillee amanne sanillee dhugoomsine sanillee dhugoomsine yaa'ii. Amanna biirra guureessa. Haaya sanittillee amanne dhugoomsine jechuudha. Nuti duuba gartee ni herreennee kana. Haaya takkaa'oo gaari jechi isaanii akkanaatu haaya gara kiyyatti wahii godhamee ummata keetii himinaan jedhanii Nabi Muhammad takkaa'u. Nabi ta'uu dha nu jeesna. Allan taquula al-insu. Maal faariqni kalaamullaahi fi kalaamu jinni jechuma akkas ta'a jechuudha. Akkana ta'a jechuudha hangana addaan beekna. Allan taquula al-insu. Anshaanii haal duuba. Lan taquula. Lan taquula al-insu jechuudha namni waan jedhu kana kayirri nu taane. Wal jinnu. Jinnilleen hin jedhu. Ala Allah. Allah irratti jedhanii. Kadiban. Kijiban jedhanii qawlan kadibanii jedhanii takka qola maqsuuban fi jedhaniiti dubbiin kanaa duraan nu jallise. Amma immoo haaya takka haaliqa kiyyaatu kana gara kiyyatti wayii godhamee jiru uummata keessatti himi taamire takka kanatti amanne jennee qoolii jinni irraa goonaamire. Dubbiin akka kana. Wa'annahu. Takka rabbuma keenyatu himaa bara jarri dubbatu osoo hin ta'in takka jaraatu dubbatee waan kana lafa kaaya kana dhugoomsine. وأنه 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 شأني هالدوبا أكم أخت جناجا كان جنا سيجرين أمر رجباب سنة جنا وأنه شأني هال كان كان نتيم رجال إذا نتاني من الإنس إذا سنة مرة غنيتان نتان دوبا يعود. جاهلية في ستي نتايا نمالي والبين جانبا جني بيسي Qaama keenya dhiisi isaanuu ni beeyna ja'an amma reefan tana lan taqul insu wal jinni jedhanii tuqani. Amma soo wa annahu sha'ni hal kaana ni ta'e rijaalun dhiirran ni tahe dhiirran sun min al-insi namarraa hataan ni tahanii maal tahan Yacuuduuna. Ayyee katiffaman ta'an katiffaman ta'an katiffaman tahan jechuudha. Tiffamuu maganfatuudhaan akka Oromoo jettutti katiffaman ta'ani ka maganfatan ta'ani katiffaman ta'ani ka maganfatan tahani. Birijaalin min aljinni. Akkasani dubbiin hin jeeyyayi. Haaya sharma kana cufaa ugaa taaliiqa godheetiin bakka rakkoo jirtus sirreessa sirreessee hedduu fixee jira. Haaya akkasani duuba. Gaariidha. Waan nama sha'anii haal kaana ni ta'e haala lachuu goota takka qoolii haaliqaa goota. Naayiba ta'uudha. Haaya jedhi uummata keetii himi kan jedhu waan kana. Anaa siin jedhe. Haaya takkaa'oo jinniin akkana jettee kana akkasitti itti himiidhaa miidha keessa gaafa kaanis. Haaya uzuuna katiifaman tan kama gambatan tan birijaalin dhiirran jechuudha. Minal jinni. من الجن. Dhiirran jinnirraa ta'anii, dhiirran namarraa ta'anii, dhiirran jinnirraa ta'anii, katiifaman tan bakka walgala isaanii hirkatan tan bakka hama janfataniin ta'iyaayi. فزادوهم. Namni hogguu laga tokko qubate jedha. أعوذ بسيد هذا الوادي من شر سفهاء قومه jedhan jechuudha qubatanii. Nama ajaa'iba. Gooftaa biyya kee kana bulchuun nu bira haa jiraatu. Rakkoon takkalleen akka nu qunnamne jabballeen akka nu dhiddire. Aayya uummanni sufaa'anii sunilleen akka rakkoon irratti hin fide jinniin sun. Maal jedha? Qawli wanta naannoo kanaa beektu lafa kanaa jiru. Kana dubbi haaya فزاد. Rabbiin keenya himus kana qolli haaliqa keenyaa haaya lakkee haaliin jinnirraa akka yeegguu jenne too jechi jinniin jettee rabbiin irraa odeesses kana. فزادوهم. Haayana fazaaduhum. فزادوهم. Fazaaduu duuba ni dabalan duuba isaan duuba jechuun ni idaani eenyuun ni idaani eenyuun ni idayyaani rijaalli insirraa ta'e sun ni idaan hom. هم. Haayye rijaala jinnirraa ta'e saniif ni idaan duuba rijaala jinnirraa ta'e saniif irran duuba namarraa ta'ani irran gaa duuba jinnirraa ta'an saniif ni dabalan ni idaayyaaye maaree. رهقا. Rahaqan jechuudha duuba yaayi isaabaa ba'uudha idaani takkaa'uu boona idaani takkaa'uu utuban jechuudha deeyaayi sunis boonummaa isaabaa ba'uu idaan wasafaan ammallee gowwummaadha idaayyaayi meeqa afurii haaya duuba akkasanaa mee jijjiiru haaya kana gadi qabde kana gadi qabde kana oguu gadi qabde amma afuriin baasee fi safaa takka xuyaana lama takabbura sadi utubuyoo afur haaya inaa dabalu fa'aa jira kunuu gayaadha mee yaa jijjiiru fazaaduu jedhme. فزادوهم. Mee namichi adda addaa bara namni faayidaa kun eegama mafuudhaa kun fazaaduu namni majii. فزادوا. Fazaaduu jechuun dhiirran jinnirraa ta'an duuba ni idaan duuba hom. هم. Dhiirran duuba jechuudha duuba namarraa ta'e saniif ni idaayyaaye. رهقا. Raha kan diniidha idaaniin duuba takkaa'uu duuba ammaan tana jallina idaaniin yaa'ee akkana gootaa haaya jallina idaaniif jechuudha mee akkamitti yoo jenne inumaa wajjin ni dhaabbattee hojjaa eega namni hogguu laga keenya bulee fi naannoo kanaa kana hogguu bule nuun ka maganfatu taate nuti jechuudha jinnii fi namarratti illee gooftaa taane qabe. Gudditte haaya akkana taate haaya. وأنهم. Akkas goota wa'annahum. وأنهم. Ganaa eeggattedha akkasuma oofta lamumaan oofta wa'annahum isaan ammasii. ظنوا. Eenyuun duuba yaa'i wa'annahum isaan duuba wa'annahum isaan jechuudha duuba eenyuun duuba jinni yaa'ee. كان. Zannuu. ظنوا. Jinnoonni duuba wa'annahum jinnoonni zannuu duuba ni herreegan duuba ni herreeganii ni herreegan ni herreegan yaa'ee kamaa zanantum kamaa zanantum. كما ظننتم. Akkuma duuba isin herreedan herreegan yaa'ee akkuma isin herreedan herreegan yaa'ee eenyu baana warra Makkaa kafaraa tana baana kafaraan Makkaatu nama akkuma namni herreege. Isaanis herreganii jechuun ta'u tokko kana goota. Mee xiqqoo si jijjiiru ammas wa'annahum ji. وأنهم Wa'annahum jechuudha insiin duuba. ظنوا Zannuu duuba ni herregan yaa'ee. كما ظننتم. Kama zanantum akkuma isin jinniin herreedan herregan duuba. Akkuma isin jinniin herreedan herregan yaa jinnoonni. Haaya namni akkuma jechuun herreganii akkuma isin jinnoonni herreedan san garte akkasumatti herregan duuba. Seetumaan deeman malee ilmiin jirti. Maal herregamee ormi dhufti nurratti walii gale. An أن shanii haaliyaa'ee. لن يبعث الله Allah duuba waan ergu duuba. أحدا. Tokkollee waan ergu tokkollee waan ergu yaa'e. Allahan ergu tokkolleen ergu tokkolleen ergu yaa'e. Allah tokkolleen ergu jechuudha. Allah tokkumalleen ergu. Erga baanani haa ergaa tana namarraa erga jenne erguma tokkollee namarraan erguu jedhaniiti kanatti jechuudha kafran jechuudha. Haa ya rasuula ilaa halqihi haa yadcuuhum ilaa tawxiidihi haa wamaa fiihi haaya. سهالته وما فيه سهالته. Haaya gaariidha. Sa'aadatuhum jedha. Wamaa fi sa'aadatuhum jedha. Haa waan sa'aadan isaanii keessatti jiru jechuudha. Inni tokko kahana. Mee isa tokko godhu damiira gaa kaduraa ka jinni yoo gootes haaya zanantu kama zanantu miirree insuma kana mukhaaxaba godhe jennee jirra. Haaya yoo rabbi jecha kaaliqaa taate yoo jecha isaanii taates gaa. Haaya yoo annahum egaa nama goone kama zanantum zannu kama zanantumii kana kitaaba waluma baananii umire. Haaya an sha'anii haal lan yab'asa Allahu. لن يبعث الله. Allah duuba jechuu waan kaasu duuba. أحدا. Tokkollee gadu'aatiin kaasu yaa'ee. Ba'asii warra ba'asii kaafamu reefun tana warra ergaa hin kaafu kanarratti walii galee jarri akka kana jechuudha. Kana amma yoogaa anos kama arra geessitee jecha haaliqa keenyattaa akkana jiru ummata keetiin kanaa gara kiyyatti wahiin godhamee jee rabbii keenya odeessaa waan amma reefun tanaa guutumatti jechuudha isa kanas. Haaya yoon ifi gartanii amana biyyi kanarratti axxabne ol. Haa jecha jinniiti. Haa kanatti illee amanneedha. Kanallee dhugoomsineedha. Haaya ammasoo. وأنا. Gaariidha akkas. Wa'annaa. وأنا. Wa'annaa ammas nuti duuba. Lama lama sagadi dhiisoo keessa dhuga. لمسنا السماء. Lamasna samaa. لمسنا السماء. Nuti duuba samii ni tuttuqnee osoo ta'in nuti samii duuba ni barbaanne duuba nuti ni barbaanne asamaa samii addunyaa tana ni barbaanne duuba samii addunyaa tana ni barbaanne yaa'ee samii addunyaa tana nuti ni barbaanne yaa'ee. Kanaatu jechuu gara kiyyatti wayii godhame uummata keetiin itti himiidha. Jinnoonni kana jiru kana. Takkaa'oo haa jinnoonni jechuu kanatti ni amannee kanadha. Haaya gaariidha. Samii ni barbaanne jechuun oduu samii barbaanne jechuudha. Oduu samiiti barbaanne khabara samii kana yaa'i warreen samii kanarraa duuba caqafatuudha barbaanne yaa'i akkuma aadaa teenyaa jechuudha kaayintoonni saraqaan sun gaayii. فوجدناها. Haaya fawajadnaa duuba nuti isii ni garre duuba isii san nuti ni garre yaa'i. ملئت. Muli'at duuba kan guutamte garre duuba. حرسا. Gaariidha. Hayyee fawajadnaa nuti isii san ni garre yaa'i. Nuti isiisan ni garre, nuti isiisan ni garre yaaye akkam ta'uudha garre duuba muli'at haguutamte garre yaaye. Harasan. Harasan jechuudha jeeyya poolisa duuba haguutamne garre poolisa yaaye. Shadiidan. Jabaatee haguutamte garre yaaye toofa wajadnuma kanaawu. Gaariidha mafuula lamatti yoo dabarsine. Fawajadnaahaa mafuula duraati. Muli'atiin jechuun jumlaa tanaatu mafuula isaaniitti mahalli sanii goona. Haaya haaya kana duuba. Gaariidha akkana irra bareeda. Takka haala sanii kana tamyiiza goona jedha. Haaya muli'atta guutamte qabee takka agartee orma fuula tokko fawajadnaa samnaa wasadafnaa yoo jedhe isii tana ni qunnamnee haaya muli'ata haala isiin guutamtee harasan shadiida jechuun haaya poolisii jabaa ta'e haala guutamteen jechuun isma jam'i jedhani haaya hurraasa haala isiin guutamtee haa jamma haarisinii fi takka jamma harasii jennee sangaa. Akka ijoollee muntasira namaa jetti takka dhageesse yadda harasii hin jenne mufrada sana. Haaya shadiida nama guwasafu shadiidi kana wayii jamma'e haa hin jammaane haayyaadha. Kanaafu jechuudha poolisoota jabaa ta'e jechuu ka jajjabaa ta'an jechuudha goona fa'ini ka jajjabaa ta'anii takkaa poolisii jabaa ta'e jenneetuma ija mufradaa tokkoon akka lafzitti ilaaluu hin dandeenya. Washuhuban. Washuhuban jechuun ammallee yaa'i akkana qaanqoonni jabu shaabin ka jennu kana amma duuba qaanqota ka guutamte yaa'i qaanqota ka guutamte yaa'i waa'ee shaalatu muktabasati min al-kawkabi ka jennu sani haa waja'alnaa rujuman lishayaaxiin akka jennu sani. Haaya qaanqota kan guutamte jechuudha. Maaliif waan ittiin jechuudha darbatan jechuudha. Waan ittiin darbatan waan ittiin jechuudha hattoota san ittiin tissani. Haaya. Wa'annaa. Waan ammas nuti yaa'ee. Kunnaa. Kunaani taane duuba. Naq'udu. Amma gaasii galfataa ganaan hin deema. Naq'udu kateenyu taane duuba. Minhaa. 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 Samii sanirraa kateenyu taane lamasna samaa dura jira. Samii sanirraa duuba nuti kateenyu taane yaa'i. Maqaacidan. Maqaacidan sam'i. Gaa haala sangama harasaatti yeroo jirus jira. وصفه من الاعتبار باللفظ المجرى وما قال السلف الصالحين صالحين زنا كجامع ما جدا مقاعد للسمع. مقاعد مقاعد. Jamu maqaadin jechuudha bakkoolee teessumawwan teessumawwanii duuba nuti sirraa kateenyu taane yaa'ee. للسمع. Sabni jechuudha caqafatuuf jecha yaa'ee sabni mana simaa goone caqafatuudhaaf jecha caqafatuudhaaf jecha yaa'ee maaliif oduuwwan samii kana caqafatuudhaaf jecha jechuudha duuba. Aaya kanaaf katettee hin taane jechuudha. Aaya akkasaan gaafa duraati himanii bari waan hogguu duraati amma as dura hogguma tanaa'u barbaadaa jedhaniiti waan san barbaaduudhaaf itti dhufan jennaa hadiisa keessatti akkas jedha. Aaya amma gandatti galanii gatti walitti odeessan. فمن يستمع. فمن يستمع الآن. فمن يستمع الآن. فمن يستمع الآن جيا namni afaan tanaan keessatti caqafate duuba yaa'iin. يجد له. Yajidni arga duuba yaa'iin. له. Ififni arga duuba jee yaa'iin. شهابا رصدا. Qaanqee duuba jechuudha rasada ta'e arga qaanqee rasada ta'e arga yaa'iin. Qaanqee gartee rasada ta'e jechuudha. Ka isaaf rasadame jechuudha. Ka takka ayyi isaatiin takka isaaf rasadame jechuudha. Akka inni isaa darbamuuf jecha isa kanaan akka darbatamuuf jecha jechuudha. Caqasuu kanarraa isa dhorkuudhaaf jecha isa dhorkuudhaaf jecha jechuudha. Al'aanan kun sina zarfu lilaalii haa zaman haadir jechuudha. Osoo inni istiqbaali jechuudha. Amma hogguu jedhanii himan kanaadha. Fuuldurallee hin danda'amu jechuudha. Akkasan duuba. Gaariidha akkasan. Aayya akkasan. Duuba qaanqee rassadamaa ta'e jechuun haa rassadamu jechuun ka eegamu jechuudha. Haa horfeeffamaa ta'e jechuudha. Hin dhiisan nama hin dhiisan. Ni dhumnee jirra amma duras. Ammas ni dhumnaa bara. Duraanuu gaa wanni kun ni jirti jenne isa akka hadiisa keessatti haasa'ame. Dhoorgamuun kun ni jirti. Ammoo amma finiinti. Amma finiinti. Amma firii takkallee akka isaan hin fuune jedhanii ajajni dabre. Akka dura harka irra qaqqabdanii miti jedhe haala maleekaa. Lib jennaan dha'uu malee amma maal jedha. Duuba dubbiin oliiti cufamti. Ha duraan guyyaan sobnu sun. Haayya. Duraan gaa harasni kun hin jiru yoo jiraatellee shomni kunillee hin jiru yoo jiraatellee garumaa jira jenna. Akkasan. Har'a ammoo haaya ergaa ergame bakkaatti dubbiin jabdu. Haaya akka kana. وأنا Muli'at wa kasurat jetteetu wa qullizat wa shuddida amraa jenna gaa. Amantaan seena hadiisani hadiisa seena asitti dhiyeessina malee yoo ta'a. Dubbiin ni cime jechuudha malee duraan dhodhorgamaatuma jirani bara. Haaya har'a ni jabeeffatu duuba. Wa'annaa وأنا wa'annaa nuti duuba yaa'i. لا ندري Haaya akeekatanii amma gara. Wa'annaa duuba jechuun nuti duuba. Laa nadrii waan beeynu duuba. Asharru uriida. أريد Hamtuutu fedhani moo duuba yaa'i. بمن في الأرض Nama dachii keessatti jirutti yaa'i. Nama dachii keessatti jiru kana kanatti duuba. Hamtuutu fedhame duuba moo hayyee hamtuututti fedhame moo yaa'i. أم أراد Nama dachii keessatti jiru kanatti hamtuututti fedhame moo am araada bihim rabbuhum. أم أراد بهم ربهم Haay wa idaa maridtu wa yashfiin jemine haaya kuni aadaaba amantaa islaaminaa bakka cufattu yoo laalle maaliif egaa obbuu fayyaana dhoorgu way jennaani haaya fabimaa kasabat aydiikum jenna hamtuudha nam odo kullu min indillaahi numa jennuumo akka hanu haa haaya أم أراد بهم ربهم Am araada moo ni fedhe yaa'ee بهم isaanitti ni fedhe duuba yaa'ee ربهم Rabbiin isaanii isaanitti fedhe yaa'ee rashadan qajeeloo irratti fedhe waan beenu yaa'ee. Mee warri ala jiru san gurbaa tokko kaa wanni kana jala ijoollee akkatti akkana wal gootu tana tu'ame achiin ba'a. Kunis asiin ba'a. Kun gamana irraan ba'a kun gamasiin ba'a. والضمير المرفوع في زاده إن كان للجن يوتي ورحقا يرقصنو بمعنى اسميتا والحرقيتا والضلاليتا وللإنسان بمعنى لمن تلكم والعتويتا عتويكم بمعنى عنادي وطغياني akkana ta'a. Warra haqu fil aslii keessatti hoo ishyaanu shay'i san. Wal muraadu fazaadu lijinni isti'aazatihim kibran wa utuwwan jechuudha. Jedhee reeftan bareechatti gaafa kaan afur moo shan godhee bira itti fidan jala bu'ee jira. Beekatuma kaasee ayyaa amma laale fi husnu adabi ma'allahi fi zikri jechuudha iraadati sharrii ta'e. Haal mahzuufatan faa'ilii godhee dubbate. Wal muraadu hoo bil muriidii kanatti wallahu azza wa jalla sani. Haa alladhi araada jechuu qaba malee muriidii jechuu qabu sila maqaa kanaan baasan yoo dhufe malee. Kana godhee galchuu qabu. Haa taate. وأنا Gaariidha. Kanan beeyne yaa jirani maali fidaa samii gara samii ol deemanii waa caqasuu kanarraa dhooguu jechuudha. Hiraasaa kanatti sadhiiroo jechuudha. Am araada bihim rabbuhum rashadani haaya asharru durii jedhu man fil ardii mire haaya gaafa nu dhoysanii eenyutu itti fedha haaliqumaa mire keessatti gaa haaya muriidiin jennuun malee dubbiin akka kana. Gaariidha. Duuba haaya wal jumla sabiitu masatuma fuudhee na jira kan keessatti. ولولا أن هذا من قول الجن فيما بيني وليس من قول إبليس كما قال ابن زيد. سلاه ومسانيت ملي زكي ونين ما جنت تأتيه. دين حسن محاسن محمد جرامي آية دين كخلا. قال على الاشتغال شر منا في نظر إيه. كان جنت انتخاب وعلى الابتداء وخبر جيد ما بعد وخبر ما بعد الجاء والأول هو لا جاء اشتغال أول من الابتداء اشتغال ما بعد وما جاء من آية مبتدأ وأنا Gaariidha. Maaligaa waan kana keessatti tafsiiriinis ni jira. Uriidaa kanallee wasafamullee ni jira. Haayee akkasana. وأنا منا الصالحون وأنا منا الصالحون أتنا مجد غايب الرأي درقبا زدن ديما أما ياي وأنا نتياي وأنا نتياي منا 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 نوراني جرى دوبا الصالحون warra gaggaaritu nurraa jira warra gaggaaritu nurraa jira qabla istimaa'ina alqur'aana goona yaa'i qur'aana caqafatuu kanaan duratti warra gaggaaritu nurraa jira goona ba haaya duuba warra gaggaaritu nurraa jira qur'aana caqafatuu kanaan duratti haya ومنا دون ذلك warra gaggaaritu nurraa jira duuba waminnaa ومنا kanaatu gara kiyyatti wayii godhame takkaa'u kanatti dhamanni jedhani gaafa isaanii kasi oobtata ومنا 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 ammallee nurraa ni jira duuna دون nurraa ni ذلك jira duuna dhaalika yaa'ee duuna dhaalika دون ذلك qawmun duuna dhaalika goota yaasibatul musuuf masuuf jedhi takka dhageesse orma duuba jechuudha samii gadeetu jira jechuun orma samii gadeetu jira yaa'ee orma samii gadeetu jira orma samii gadeetu jira yaa'ee haaya kana takka rabbumaatu kanaatu gara kiyyatti wayii godhame rabbiin akka jalatti himee jenneeti bara waan kana haasaa jiru takkaa'oo jinnootatu kanatti illee amannee jedhani kanatti illee amannee jira dhugoomsinee jira isa kana jechuudha haaya duna zaalika qomu duna zaalika jechuudha maal goota ka duraa san kamaala goota maal keessatti salaaha keessatti goota salaaha salaaha jedhama haaya kanammoo salaa keessatti duna zaalikaa goota duna zaalikaa kana kan waan goota muktasidoota goota muktasidoota goota haaya amanuun gootu beeka muslimummaan gootu takka argeesse haaya kun amma warri garii muslimummaa dhajaaba muslimummaan haaya waan dur himanii mire الموصوفون بصلاح الحال في شأن أنفسهم جاء وفي معاملتهم مع غيرهم جاء هايا المائلون آية المائلون المائلون يجب إلى الخير والصلاح حسب ما تقتضي الفطرة السليمة لا إلى الأمانة يجب إلى الشر والفساد كما هو مقتضى النفوس الشرير ها ومنها دون ذلك يقوم دون ذلك ها دون ذلك المذكور هايا ويطرد حسن موصول يجب لك موصوف إذا كان بعد اسم مجرور بمن مقدم عليه هاي وصفته ظرف كما قلنا كسسين تقابل هاي أو جملة كما في قوله آية آية منا أقام أمنا أقام ومنا ضعنف وأرادوا جدت لك بهؤلاء القوم المقتصدون في سراء الحال على الوجه السابق لا في الإيمان. Wattaqwaa miti. Haaya kamaa qiila. فإن هذا بيان لحال قبل استماع القرآن. Yoo akka Rabbiin bayyansu taates, yoo isaan kajaanii san rasuul Rabbiin san isaanirraa haka jiru taa'es, waan duraati. كما يعرب عنه قوله تعالى: كنا طرائق قددا. وأما حال بعد استماعه آية فستحك بقوله تعالى: وأنا لما سمعنا الهدى، إلى قوله تعالى: وأنا منا المسلمون. آية dubbii takkanaa takka dhageesse, dubbii ajaa'ibaa. Haaya, akkasai akkasai bareeda kana goota. Haya, bareedaa bareechatiin sidhaa jira. Laa, amma salaa kanatti iimaana sitti hin fakkaatin, taqwaa sitti hin fakkaatin. Amannee bara waan dur hakayyaa jiranii, bara waan dur hakayyaa jiran gaariidha. Duuba Rabbiilleen san irraa hakayyaa'e. Akkanumatti namni kun yoo amantaa qabaatu baatellee makaarima akhlaaqaa kana haqabuu jiraa jedhee hadiisa keessanii himaa qaba. Namni immoo duraan gartee akhlaaqni isaa bareeda, islaaminaa keessatti hoo خيركم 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 jechuudha. الجاهلية خيركم في الإسلام himmas haa خيركم للنساء في الجاهل خيركم. Amantaanis makaarima akhlaaqaa kanatti nama jalti fixraa tokko tokko kaatee jira. Kanarra kana keessa kaamila ta'ee fi kana keessa kaamila ta'e hedduu jireessa ta'e jiraadha. Haaya. كنا كنا duuba nuti ni taane duuba. طرائق قددا. Gaariidha. وجوز بعضهم كون دون ذلك بمعنى غيرها فيكون يجوز دون ذلك شاملا يجوز للشرير المحديث. Ni abicha kan madiraati musassoose maana aduwani illee goona warra jiru jira dhiisa kan duraa sanatti jirta. كنا آية akkasani duuba kan sanii gadi kasanin tayyaayi كنا nuti ni taane duuba. طرائق قددا. طرائق جمع طريقة yaay قددا jechuudha jeeyaayi karaa adda addaati taane, karaa adda addaati taane, karaa adda addaati taane. Nutiin kun karaa adda addaati taane, jamaa mutafarriqaadha taane, asnaama mukhtalifaadha taane, mazahiba mukhtalifaadha taane. Akkasanii duuba ammaan tana بيان للقسمة kafujaa كنا طرائق قددا karawwan adda addaa taane jechuudha. Hedduu tataate jechuudha, karaan sun karaa akkasii taane jechuudha. Haaya, akkabdu jechuudha. Jamu amman tana القدد جمع قدة jennee qaqaxaasin jennaan. Karaa adda addaati taane yaayi mazaahiba jechuudha, mazaahiba jechuudha. Duuba mutafarriqaadha taane, adyaanaa mukhtalifaadha taane. Amantaan hin jiru waan ta'eef jennaani kun garee tana, kun garee tana, kun garee tana, kun garee tana. Akka kana. وأنا آية طريقة طريقة والمذهب jennaan akkana taane duuba nuti. Gaarii ilmaa Yahuda jira, Nasaara jira, Majuusa jira, Qadariyyaa jira, Murji'aa jira, Raafidaa jira, Shiyaa jira, haaya Khawaarijaa jira, haaya Mu'tazilaa jira. Haaya wal seeni naa seeni. Haaya من بعد موسى jettee jira mandura. وأنا ظننا وأنا ظننا Kama sanumatti asin seenillee hin dhabamu duuba. وأنا ظننا وأنا ظننا وأنا ظننا jennaan nuti duuba ni akkansine goona isii tanamma yaa'i. Amma tuni waan eega gartanii amantaa dhaganiiti isin tudha. Haayya, nuti ni akkansine duuba. أن shanii haali yaa'i. لن نعجز لن نعجز الله. نعجز الله. Nuti Allaan dadhabsiifnuudha jechuu yakkansine yaa'i. Akkana jechuun Allah duraan dabarru dheessine baana akkasee kana yakkansine yaa'i. Haaya, kana dhaqeeti bakka leemun tanaasan haaya takkaa'u. Anaf samarra geessita? Takkaa immoo biyyi samirra geessita? Asi deemaa. وفي الأرض. Dachii keessatti isa duraan dabarru. ولن نعجزه. Haaya, dachii keessatti isa duraan dabarru, dachii keessatti haala taaneen isa duraan dabarru. ولن نعجزه. ولن نعجزه. Ammallee isa duraan dabarru. Isan dadhabsiifnu jechuun isa duraan dabarru. Isa duraan dabarru yoo hamtuu takka nutti fide jechuun isaaniitiin maasi. هربا. هربا. Nuti duuba jechuudha kadheessuun haala taaneen goona. Kan dheessuun haala taaneen goona yaa'i. Haaya, nuti kun jechuudha isan dadhabsiifnu, isa duraan dabarru. Haaya, kadheessuun haala taaneen. Takkaa'u dheefan. Takkaa'u gama dheefatii, takkaa'u haaridiina jenna. Haayee, kadheessuun haala taaneen yaa'i. Dheessinee jechuudha amrii Rabbii suuqii nutti fedhe san galtee jalaa bahuu dandeenyu jechuudha. Yoo inni nu barbaadedha. Haaya. وأنا. وأنا ammallee nuti yaa'ee. لما سمعنا الهدى. Egaa ammoo dhola. Dubbiin kana ibsa jee jira biree hundina. Haaya, sheekkadhu ammadha. Haaya, reemuun tanallee jidduu tana wannaa zanannaa kanallee ni dhayne. Haaya, duraan jalaa baanaadhaa bar wanni jiraadha. Tanaaf akkana goona, eega caqasanii goona kanas. Haaya, وأنا. وأنا. وأنا nuti duuba. لما سمعنا الهدى. لما سمعنا hogguma galtanii dhaqafanne. الهدى. Dhaga'uun tun istimaa goona, hogguma سمعنا استمعنا goona. Hedduu reemuun tanallee sabni kanuma jirra. Hogguma dhaqafanne nuti yaa'ee الهدى. الهدى. Quraana hogguma caqafanne duuba. Quraana hogguma caqafanne, Quraana hogguma caqafanne yaa'ee. Quraana hogguma caqafanne yaa'ee. آمنا به. Quraana hogguma caqafanne, Quraana hogguma caqafanne yaa'ee. Hudaa Quraanuma goona. Quraana kanaan qaceelanii mire. Haayee, نورا نهدي به من نشاء mire. Quraana hogguma caqafanne, qaceeloo hogguma caqafanne jechuun Quraana hogguma caqafanne. آمنا. آمنا به. Nuti isatti ni amanne duuba. Allah biraa ta'uu isatti amanne, sani dhugoomsine duuba. Isan kijibsiifne akka kafaraan siidhaa kijibsiiftetti yaa'ee. Isin garee rasuula wajjin hanga jiru san malee kijibsiisa jirti mitu. Tana tuqanii bara. Tuqanii barakatu. Makki jaadhaa bar makka jirra. Haa, suuraa achi buutee mire. Abiyyaali bakka alam namaa gamariyyoo Johaanatti nuti waan akkanaa qabnuudha. Haaya, amma fuulduraaf ga'a. Duraan ammoo akkasuma akkuma isaaniitti jenne, inumaahu hara kaaniin inumaahu nuutu irraa ummata kana bulfatuu barbaadee uumire jennee haasofne. Isatti amanne, Qur'aanatti amanne, takkaa'u Allahumma Qur'aana buuse sanitti illee amanne, fuuldratti akkana godhe. Allahumma sanittu takkaa'u amanne jechuun Qur'aana buuse sanittu takkaa Qur'aanumattu amanneedha. فمن يؤمن بربه. فمن يؤمن namni amane. بربه. Rabbii isatti kan amane duuba. فلا يخاف. Namni duuba Rabbii isatti amane. Rabbii isatti amane jechuudha. Hagana amanu soo duuba akkasuma sun isa dillaa biraatiin beeyna. Namni duuba amane, Rabbii isatti amane, Rabbii isatti amanu. فلا Shakkii يخاف. kana kun jira dides akkasin godha. Namni duuba Rabbii isatti amane yaa'e, takkaa'uu kan amanu yaa'e. فلا يخاف. Akkas godhe yaa'e rafeeffite. فلا يخاف، فهو لا يخاف jenna duuba. Haayee, kun jawaaba haa ta'u jechuu barbaadna. Alaabaan naqee jira. فهو لا يخاف inni sun waan sodaatu yaa'e. بخسا. Galata jalaa inni fi duuba. ولا رهقا. ولا رهقا jechuudha jeeyyaay. Xiqqeenyi isaa gugullee sodaatu yaa'e. Xiqqeenyi isaa gugullee sodaatu yaa'e. Eegishaan zillatiin deemne qaree reefuun tana haqa akka goone dhaleesse. Amma kana kara biraatiin deemna. Kara biraatiin deemaa jira. Haaya, inni haqiiqa maanaa isaa silaan kanaaba. Haaya xiqqeenyi isa haguugu kana haa xiqqeenya kana alaatti finne malee watarhaquhum zillatun jenne sanirraa itti finne xiqqeenyi isa haguugu duuba hin sodaatu hin sodaatu hin sodaatu yaa'i waaslu sila mutlaqu gishaanii mire وقال الراغب رهقه الأمر جن غشيه بقهره وفي الأساس يجب رهقه آية دنا منه جه وصبي مراهق نينو مداني للحلم بلغت ديات رجل جل مراهق رجل سني akkasii dubbiin akkanaati yaa'ee reefun tan karaa biraatiin bareechinee itti buufne haa yaalan itti buufne gaafa kaan immoo afurii fi gara shaniitu gooneeti gaafa kaan ammoo isinii fi jallinan godheeti haaya akkasani as keessatti ilaalu goofu sanii gaariidha gaariidha akkasitti haayaadha haayaadha inaadallee fide dalaalallee fide sila asli maanaa isaa isa kanaadha. Ishiyaan mahaarimi jedhamee kun deemu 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 hogguma sanuu achi waan kana darbee jira. Asli isuma kanaadha. Haaya akkasanaa. Rahaqan jechuun isaa goguun sodaatu jennaan xiqqeenyi isa sodaan isaa gogullee waan sodaatu qixxaatetti ta'uu gaa'e tafsiira riwaayaa yoo taate malee sila ni jaarama hatmanii fi zulman hogguu jennu kan akka kun jira. Galata jalaa hir'isuu fi qixaatetti dabaluu kan jennu wal silaa bakka ni jira. Waan fassare jechuun gosa yoo waan fassare malee akkana ta'ama. Haaya xiqqeenyi isaa haguugullee sodaatu. وأنا منا وأنا منا وأنا منا وأنا منا وأنا منا المسلمون gaariidha gaariidha kana akkam jettee ka jazamtu jira gari eenyutu way jazamte ولا جل هذا بعد دخول الفرق ولا خافوا جملة بربادتي أعطينا جيش بربادنا وأنا منا المسلمون. وأنا منا المسلمون. إيجا وأنا لما سمعنا الهدى إليتي إيجا استماع قرآن ما فكات جني عسلنا وأنا منا المسلمون يا أما الذوب جتشو بعد استماع القرآن خانا نراني جرا المسلمون مسلم توتا نرى جرا ورقاني جرى متمن نرى جرا. ومنا القاسطون. أنا محمد أمنا جتشو ومنا نراني جرا دوما. القاسطون. warreen duuba karraa jallatee nurraa jira. فمن warreen karraa jallatee nurraa jira. Aya. فمن أسلم. Aya warreen karraa jallatee jechuudha. Akkasan aya warreen qaceelee aya warreen gartee ammaan tana aya adilii dalage warreen qaceelee nurraa jira jedhanii namni gaafa jiraa wayin beeyne ba. Inni qasaxaan sulaasii maanaa jallinaa dhufa jenne aqsaxaa saniitu maanaa haaya aqsaxaa saniitu maanaa adilii dhufaaba. Isa saniitu dhufaaba. Kuni maanuma jaaratti dhufaaba. ومنا القاسطون نرى والرجلتين نرى جرا قرى ثواب والرجلتين نرى جرا. ومن فمن أسلم. فمن أسلم. آية أما بكلمة الدم فرتقني فمن أسلم. فمن أسلم. نمي إسلام يدوبا نمي قالي جلب تمدوبا. فأولئك. إسان سني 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 إسان سني. تحرك. لا هو من أسلم في زواجها من الجيبية فأولئك في تحرك وجود وكلمات التي جمعه معنى لا لقاب جمعنا لا معنى مثلا لا لجنك من جمعنا هايا فأولئك إنسان سن تحروا. Yataharraw ni barbaadan duuba. Rashadan. Qaceelloodha barbaadan, qaceelloodha barbaadan yaay. Qaceelloodha barbaadani, qaceelloodha barbaadan yaay. Qasaduu dariiqa lakkiidha duuba hamilan yaay. Qasaduu oo xalabuu jedhan oo akhazuu jedhan maanaan haqiiqaa kana barbaaduu kana bal yataharra sawaaba jedha hadiisa keessatti ni jenna taharroo leeylatul qadri ni jedhan asliin isii dhaawu xalaba maa huwa ahraa jedhan sani maa huwa awlaa san barbaadutu kana jedhamaa sila. Taharroo duuba ni barbaadani, ni barbaadani kan jechuun rashadan qaceelloodha barbaadan isa kanaatu gaa irra gaa caalaa ta'e gaa'ee wa ammal qaasixuuna wa ammal qaasixuun ammoo warreen jallate warreen jallate warreen jallate gaa'ee. Fakaanuu. Haay gaariidha. Gaariidha kan qajeeloo osoo hin ta'in kan qajeeloo maanaa aksaqaati haqa dalayin qaseelli ha jennu sun. Wa amma qaasituun ammoo warreen jallate yaa'ee qasatarraa deema kuni fakaanuu ni ta'an duuba isaan suni duuba Lijahannama. Jahannama jahannamiif ta'an duuba Haxaban. Haxaban quraani ta'anii qoraan ta'an jahannamii qoraan ta'an yaa'ee. Jahannamii fi qoraan tan jechuudha. Warreen galtee jahannam isaanii qabsiifamtu galtee haa akka kafaraa insiisanii qabsiifamtutti galtee akkas ta'an jechuudha. Ammaan dura hedduu haasofne suuraa Ahqaafin keessatti haa ijaaraa azaabaa malee wanni takka hin jirre jannatan seentu ibiddarraa qaluun baraaramtii jee warri garii kaase akkana suuraa Rahmaanin keessatti illee Suurawwan biraa keessatti illee bal'inaan seennee jira. Ka gaarii carraaqqatee manuma kana keessa jiranii isaanis wanni kana keessa isaan baasee jirudha. Haaya san irratti immoo ifumaa bilisatti suuraa Rahmaan keessatti immoo dubbatee umire haaya dubbiin akkasiiti jiru. Fakaanuun jahannamaaf ta'anii haxaban qoraanii ta'an akkuma kafaraa isitti yaa'ee. Haya. وأن لو استقاموا. Haye wa'annahu goota. Shanii haali jechuudha jeeyyaa'e. Inni kun amma reefu kana yaa'ii godhaa turree inni kun dhaqeetuma jedha. Eessa dhaqa? Haye inni kun mukalfafaallee hin seenee jedhe. Annu sama nafaru mina jinnii sana achi seene. Waan al masaajida illee achi seene. Haaya waan oolan maqaama Abdullaa illee achi seene. Haaya akka qaree hundanaa gamaa gamana jijjiibsan galte jijjiibsan qabu. Haaya nimaa jenne Allah gaa kun ta'e khaaliqaati wahii goone jecha khaaliqaa jenne. Qaala ta'ala Allah.